Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Anumaa dura si jalaa deebisa egaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu hordoftoota chaanala Jaaz Dirree. Baga jiraattan isiniin jecha akkasuma dhiyeenya kana viidiyoorraa xiqqishoo booda aannee jirra. Ati namni biyya ambaa keessa jiru gaa waa hedduu mudataami. Namni biyya ambaa keessa jiru waa hedduullee ni mudatti, ammaayis waan dila takka kabiizii nama godhutu jira. Silaa nuti luttolee guyyarraanuu silaa isa guyya guyyatti silaa viidiyoo fi diraamaalee garagaraa silaa isin biraan geenye hedduu akka tas nu jaa. Diraamaa bareedaa haalaan namatti tolu tokko dalaynee jirra. Ammaan tana ati diraamaa tokko qophii xumuraa jirra. Xumuraa gizee xumurre booda san waan haala irratti Ati amma kaasanii yoo rabbi nu laaffisee isin biraan geenya jeetii yaada. Diraamaa san irratti kaaraktara kee maali? Kaaraktara yoo achuma irratti ilaaltan irra wayyu hordoftoota keenya. Amma ni tume? Amma ni muka achumarra ilaaltaniituma ni himtan achirratti, jechuun inni kun nama akkamiitii jettanii achirratti ilaaluu dandeessanii jaagama kiyyaanan. Keetoo. Kaaraktara kiyya moo? Kaaraktara kiyya namni gaa hedduu beekame kaaraktara kiyya. Yatiima hojjete. Yatiima taatee dalaydee jirta. Diraamaa yatiimaa san irratti yoo ammaa fakkeenyaaf akka taate namni hedduun bakka achirratti waa'ee mucaa kun nareefachi. Amma asumaa irratti gisee haasoynu diraamaa kanaaf kanneen wal qabatee jechuudha. Diraamaa takka namni gisee hojjechuuf deemu kaaraktara san yoo fakkeenyaaf kaaraktara isaa san achirratti kaaraktara badaa ta'e an akkasii miti jechuu beektaa, namni isaan isa inni isa sanii miti kaaraktara ka fudhate, garuu waan akkanaa jiraa jee namni san ka dalaga malee. Namni san waanuma kaaraktara ta'ee dalaga malee isaa miti, waan san kaaraktara jechuudha waan inni dalagu san. Amma hawaasni keenya amma garuu immoo alhamdulillah irra guddaa bayyanachaa jira. Bayyanata illee jechuu dandeenya amma ati homaa. Baranii. Annaa ammaan tana fakkeenyaaf namni kaa tokkoo gizeenii fi kaaraktera amma fakkeenyaaf kaaraktera diraamaa sanarratti amma fakkeenya kaaraktera badaa tokko yoon fudhadhe laazima kan Jamiil amma nama akkasiitiin ta'uu hin qabu. Nama akkasii sanii jedhanii namni imaajitee fudhachuu hin qabu. Amma aanaanis kaaraktera badaa tokkoo fudhate. Dirqama akkasii miti. Dirqama Mucaan kun akkasii. duraan kaarakteri isaa kan biraa ture, har'a kan biraa fudhate, inni san akkasii dhiiroo waan jaamee nama ilaalamuu miti. Ay, nama hedduu jira beektaa waan kana yaadu. Amma fakkeenyaaf yoo fakkeenya kaasne filmii afaan Oromoo keessaa gaa filima eelaa namni hin ilaalin hin jiru. Jira jee yaadu. Laakiin nutis gaafsa yoo isa ijoolluma turre garuu yaadaan nu bakka osoo gisee laaltuu umma labbirraa san filima eelaa gaa laaltanii jirtanii jeetii yaada irra guddaan caaltuu filima caaltuu akkas gaara keessa deemtee dhaltee boochisanii jira. Hizaaba haala nama rifachiisaa kaarakteri saniis. Amma fakkeenyaaf achirratti kaaraaktarri ummaa labbirraa taatee daleedde jechuudha. Bakka hawaasni hedduu takka imagine nama godhaa jechuudha. Waa meeqa jechaa turen ummaa sanii. Ndaa'u isiin amma maal jettee san booda karaa irratti hunda gabbaa'in arrabsanii. Ati nama akkasii, ati nama badaadhaa nama michiyoo san jaanii. Akkas godhee michoon gaara keessa deemtee akkasitti cimmumuu ta'an dhaltee ilmoo isii wajji san booda adda ba'anii osoo ilmoo isii wajji likkitti wal nagariin duutee jechuun isiin. Akkasi waan akkanaa kun hawaasa keenya keessatti hedduu mul'ataa jira. Hedduu hedduu kan mul'atu amma ummaa isaa irratti san booda aan irraa booda aartii afaan Oromoo diraamuun maa hunda dalaguu jette. Maaliif jennaan karaa gabbaanii kan naan jaani. Amma kun maal ibsa kun? Kun maal ibsa amma? Uummanni keenya ganaa hawaasni keenya dilas ganaa, dilas addunyaa jiru hin qabanne. Aartiif waan haaree taate jechaafuu Amma aartii wajji waliin qabanne. Akkasuma taatee amma fakkeenyaaf sangaa amma duraanii zamana dheeraa. Zamana dheeraa. Zamana dheeraa turee jira. Ammas kanuma wajjin wal qabatee diraamaa Nuti dalagnu. Dirreewud. Dirreewud illee ni jira. Amma kan Dirreewud irra dalagan amma Sharmaan Geefaan obbo Tufaa. Obbo Tufaa illee ni jira. Obbo Tufaa ni beektan jeetii yaada. Picture isaa kanuma maqaa asii agartan kana. Nama inni achirratti dhukkuba HIV kana amma AIDS kana. AIDS wajji wal qabatee waan dalagame jechuudha. Waan san diraamaan sanii. Kan diraamaa sana amma kaaraktara maal fudhate inni? Kaaraktara inni jaartii osoo manaa qabu dhalaa biraa wajji. Rafee dhukkuba san irraa fudhatee irraa fudhate. Sanuu Sanuugaa yeroo san keessatti HIV jechuun waan sanii dhukkuba sanii deemu jiraachuudha. HIV. HIV qabdannaan ati khalaas namni si Khalaas namni si dhiyaatu hin jiru. Bishaan itti dhugde namni dhugu argaamsan. Namni itti dhugu maaliif jennaan ni dabaraa waan jaamu. Sodaatan gaa. Amma garuu immoo irra guddaa hawaasa birattis Faashinee jira. Faashina Faashina ta'e. ta'ee jira ammaa tana. Dilas illee akkasitti illee hin mul'atu ammaa tana. Egaa dhukkubni Iboolaa dhufe booda. Iboolaa dhufnaan HIV hiikatti raawwatee jira Iboolaan. Awwa HIV rumaa. Nagaa si tursiisa maaliif jennaan HIV ammaayis Dawaa itti fudhate. Dawaas itti fudhatta xiqqoo umurii ta'ee hidhee dheereessa. Laakiin ammoo Iboolaan Iboolaan gaa. si qabnaan Dhaama oggusumame. Saniif irra guddaa achi booda HIV namuu ofirratti HIV qabannaan duraan bar aboluu aboluu yaa'in halaala wal beekan ammaan tan ammoo akkuma nama ta'e diifafni qabee akkami Akkasuma wal jiraa jechuudha. Akkasuma diifafni garuu gaasi qabu sirraa ba'a isiin ammoo isa keessa siif taati. Innaa maal jaaniin abbo Tufaa sanii HIV akka nama qabuu ta'e dalagee jechuudha. Sanii interview isaatiin illee yoo dhaggeeffatanii ani jee ganda gammachuutiin dhaqee jee ganda gammachuu jee moo ati ganda garaa taatoo ta'e illee amma dira dhawaa keessa gandisanii innaa maal taaziyaan nama bira deemu jira jee taaziyaa san ijoolleen obbo Tufaa naan jaan jee anis numaan dubbisee jee Tokko maatu keessa. Anis numaan dubbisee jee tokko immoo egaan san booda na eeyyamaa sana gara deeman jee san booda calma jeen deema jee cal na yaaman cal jennaan HIV qaba yaa ijoolleen ni gara fiiganii jee. Tokko isaa dhawamu sanatti hidhi. Mana tokko keessa jallaa wayii dhaabama silaa. Dhawamu sanatti jallatanii ta'e. HIV qaba yaa ni gara fiigan jee. Amma kun maaliif amma inni achirratti Character abbaa tuffaa ta'ee dalage malee inni character abbaa tuffaan sana HIV qabaa nama akkanaatii jee character sana fudhatee dalage malee inni abbaa tuffaa miti inni isaan. Namni wayii ta'anii efi qaamatama character san dalagee ganama waggaa gabboo. Gidee gabboo waan biraan isa deemanii jechuudha. Innaa achirratti ummaa isaa nagarree inni maal jee ummaa tiyya. Dabaltee. Aboo ati dhugumaanii dhukkuba san qabdaa naan barummaa sana anaa miti obbo Tufaadhaan jeeni. Osoo inni jetii yaa yeroo jetii haa dubee ta'e. Sayyeetii yaa dubee ta'an akkasitti namni irra guddaan keenya gaa karaa waan adda addaa fudhachuu mala. Maybe amma ijoolleen teenya Kaayiroo irraayis, Yamanis, Saudi Arabiyaa irraayis, Jarmanis biyya adda addaa irraa akkanatti diraamaas nu hojjechaa jiranii hunda cinaa dhaabbannaadha. Innaa amma as kana hundarratti immoo garuu diraamaa keenya yatiima hadaleen irratti kan yatiim ta'e irratti immoo ani amma achirratti yatiimaan ture. Yoo warri ilaalan taate si yaadachiisuudhaaf viidiyoo tana xiqqisho sin hafeerraa viidiyoo tana ilaallee walitti deebiname. Maali boo? Maal barbaadda? Waan fataraa waan rabbi si dooru kan nama fataraa. Maali deemtee dalagattee nyaattu maali? Nama guddaa kanaa hima qaaba. Waanuma fataraati arrubaa si gaafadhe. Maa nu daddarate miskiinni nuti bara akkatti bukkineeti nu beekani. Kanas boodaan itti fayyadama. Magaalaan dhaqee mana fixa hunda. Kanallee boodaan itti fayyadama. Yaa haadha ilmaanii, yaa abbaa ilmaanii, ilmaan yataamaadha si biraan beelawiinii. Wanyatan dhaabanii yoo qullaa deemanii fuulduree Khaaliqaa Rabbi maal jettaanii. Namni yatiimasaa gargaaree rakkata Khaliqni ol tahee isiniif rahmata. Akkana jechuudhaan Rasulli dubbata irratti haa buusu nagaaf rahmata. Yaa nama muslima Rabbi kee sodaadhu waan Rabbi si beekun yatiima too'adhu. Yatama ollaa fi fiiraatis yaadadhu naggaada tiirfiidha arra carraaqqadhu. Yatiimummaan tuni gosa sanyii miti waan bifa horiini. Madaalanii miti. Karra yatiimaa ilmoo kateenyaati waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Bara namaa gamtee balfa nyaatanii bara namaaf dabalatanii lansee hin dhabaa kan na boonsitu. Egaa kunoo akkuma ammaa viidiyoo irra ilaaltan kana yatiima ta'eetiin dalagee jechuudha achirratti ani. Achirratti obboleessi kiyya ammaa Ramadaan Jamaal tujjaara ta'eeti ammaa Tujjaara inni achirratti nama abbaa qabeenyaa qabu tujjaara maallaqa qulqulluusanii ta'ee dalagee jechuudha inni achirratti. Amma kaaraaktara malee isaa miti sanis. Isaa kaaraktara Kaaraaktara malee amma kaaraktara inni fudhatee dalagee inni yatiim ta'ee dalage malee Ramadaan dhugaa sanii miti. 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 Amma yeroo sanitti naaf inni amma gisee karaa hojii aanu namni maal jedhama? Aboo ati Mee isaa amma bakka fuudhee. Jamiil ogguun awwaadhe hay ati maaluma taate moo maali kun jedhe isa kanaa gideem ta'a naan jaa kanaa gideem ta'a naan jaa jechuudha. Ma kun maal irraa ta'e amma irra guddaa maaliif nama dhaga'ama garuu imaajin taatee oggaa ilaaltu nama dhaga'ama amma mucaa sanis gizee ramadaan gizee adda baanees maal jaa Aboo Jamiila kana kanaan jaani jaa namni adda addaa koomantii adda addaa irra kannata. Diraa biraa haala kanaan kaaraktara biraa haa fudhatee akka daleessuu akka hin daleene godhu jirra. Maaliif namni gizee diraamaa takka daleedu Kaaraktara tokko bichaa dalagu. Kaaraktara tokko bichaa miti. Namuu akti kan danda'u kana hedduu fudhatamu akkam. So saniif warra kan mata duree keenya guddaan isa waanuma kana qabanneeti kan dhiyaanne. Ammaan tana egaa xiqqisho irraa dhiisan malee Ramadaan hanga hedduu duraa sana. Aboo ati moo jechuu Ati. turaniin. Atuu jetteen. Anuu jeen anuu ni naare guyyaan dura laalee. Gizeen dura laalee inni muzara darbe san sanii achi fixanna ka'ee sama mana dhaqee fi Yeroo sana anaanis bakka biraa deemee ture yeroo diraama viidiyoo sana hojjennu hin turre. Innis hoggaa dhufee ilaalu maali? Bakka gisee jalarraa ilaaltee akkasitti agartee haamilee waan takkaas keessa dhufee namuma kana akka bada seef godhatta beektaa. Bikata bika maallaqaa ol baasee Bikka maallaqaa. Maallaqa lakkaa'ee lakkaa'ee keessa deefatu san faadha hedduu nama rifachiisa. Maallaqa san booda naa kannee jira. Naa kannee jira. Garuu akkasuma amma boodarra giseen anis san booda giseen boodarratti innis rakkatee boodarra hoggaan dhufu mee viidiyoo tanarraa waliin dura viidiyoo tana waliin ilaallu mee tokko. Alhamdulillahi kan Rabbi galanni maal je'eetin hima waan naaf kanne inni ni'ma hangan qabne bal Rabbin a'taani shukri kanisaati guyyaa fi halkanii. Islaamummaan na uumtee haaraa keena. Anaa mitii boo. Ona hawa dubara maal cabsitan gara. Eenyu cabse anaa miti. Silkii duraan isaa warra ti. Maal si kafala? Akkana qaba silkii. Akkam yaasisa? Haay. Silkii cabsitan. Hin kafalu. Akkana qabata. Hin qabu waan hin kafala waan hin kafalu hin qabu. Akkamti qabata? Hin qabu. Silkii cabsa kaase. Waliin nurra Dabalata harkata jiruun isaatis tolte namni shukrii galfate galata koo hubate dabalata harkata jiruun isaatis tolte. Hangala. Bara namaa gamtee balfa nyaatanii bara namaaf dabartee. Silkii naa kafalii hin geessu. Mallaalli silkii naa kafali maallaqa. Silkii naa kafali kana malee hin qabu maqaa ayyaa namni silkii biraa. Silkii tana naa kafalii maal silkii naa kafali. Aboo silkii naa kafalii hin geessu. Silkii naa kafalii. Silkii naa kafali. Silkii naa kafali. Kafalii jira. Salaamu alaikum. Maal taatan? Silkii kee qabsee silkii kee kafalaa jira. Akkam? Maal taatan? Akka wannaa godhaa akka bu'ii qabsee. Qaasa nurraa godhee. Qaasa qaasa godhee. Bara namaa gamtee balfa nyaatanii bara namaaf dabartee. Na yaadattee hin jiru maal taate? Silkii amma sirraa darbeetan? Laakata haa godhee bakka qaasa qabnetti yeroo miidhaan bashisa godhee. Walitti walitti godhee. Goo. Tolchisiin gaba qaba. Tolchaan fa'a silkii kee akkanaa bituu godhan. Meeqa doo maalini? Ati giraama 700 biyya. Kitaabatu godhee. Jiraa firaa qabdu malee. Dubbadhu kan maal ibsaa jiru? Balik benar-benar kau tidak dapat ada kau yang mau kau nak ambil. Oh, kanaas qabadhuuti. Ambil. Oh. Irraa si haftuu iti onna godhadhu. Dari mana dah? Itti godhadhu basii taatu iti. Oh. Kana ini taaksii illee godhata kanaas taaksii. Biar Eh? Atau mau? Sikit mana? Dhiisi bakka amma maa ilma namaa tokko dura waanuma ta'a miti. Afuwan jeen afuwan jeen. Ayah apa? Wallina. Belum lagi. Apa ini selama apa lagi mana? Bakka ini deemtaa miti. Ini dia selama ni. Ayo, ayo. Akkanattis ijaajiinuma. Akkuma ammaan tana viidiyoo irra ilaaltan kana kunoo boodarratti anis abbaa qabeenyaa ta'eentiin maaliif akka tokko ta'e hin taanu jechuudha. Amma karaa sanatti Inni dirqama maallaqa san dhorkateef kaan dhorkachuu hin qabu. Maaliif jennaan har'a yoo bariitee baruu dhiitii namni akka gaddatti hin hafu gammachuu booda jira. Saniifuu waanummaa nuti irratti xiyyeeffannee dalagnu waanuma jiru ilma namaa keessa jiru takka. Mungkin amma diraamaa hoggaa jennu diraamaa kun akkuma lafaa kee ofirraa hin dalagamu. Garuu yoo likki namuu gisee ilaalee dhaamsa tokko dabarsa diraamaan. Dirqama diraamaan dhaamsa dabarsa. Warri sirbuus amma sirbuma keessatti gartee dhaamsa isaa dabarfata. Dhukkubbii isaa gartee waan itti jiru san akkasuma garuu diraamaas akkuma dalagu sanatti garuu maal hojii ol qabatee qaba diraamaan kun. Diraamaan Waa irratti dalagamuu qaba beektaa. Waa hundi mata duree irratti dirqama deemuu qaba. Saniifuu mata duree san irratti dirqama namni achi keessa jiru san aktii inni dalagu waan dira takkaa jira jechuudha. Takka yoo guyyaa tokko sheeka ta'e guyyaa tokko nama jallaa ta'a. Yoo guyyaa tokko nama badaa ta'e guyyaa tokko nama hamaa ta'a. Maaliif jennaan jirummaan ilma namaa hundinuu waan itti wal qabattee deemtu jira jechuudha. Laazimaa isaan dirqama sanii. So karakterri namuu irratti kana warri nama biraatti ni jira gaama ijoollummaa teenya keessaa hogaa diraamaa karaktera gisee barreessinummaa karaktera kana fudhadhu ati kana fudhadhu an kana fudhadhu ati kana fudhadhu siin jedhan. Ni jira waan akkasii. Maali? Maal irraa ta'e hawaasa keenyarraa. Hawaasa keenyarraa haa ta'u dilaa jira jechuudha. Amma mungkin amma intalli takka fakkeenyaaf yoo inni fi diraamaa tokko irratti akka dhala baalagee taatee akkas garaa godhattee fa'aa hadaleetu taate fakkeessitee daleete. Namni baruu gabbee arrabsaa jechuudha. Mucoon tun kana amma garuu hawaasa keenya haammaati miti gadiras illee. Haammaa kun bayyinatee jira. Haammaa kun jenereeshinii ammaa kun bayyinatee jira. So waan akkana kanaa kanarraa hoo. Anillee narra gahee jira waan akkanaa kuni. Kamarratti. Diraamaa duraan daleen amma diraamaa sanaa qabee jira. Diraamaa sana irratti kan nama hundaan ilaalee jira. Bakka akkas garuu namni hundinuu. Keezii bakka jechuun waa hunda sanboota galchee hin jiraaf. Maaliif jennaan miskiinummaa tokko tokko isteeshin dalagee jira. Kan inni huccuu fira baasee nashiidarra daleen sana haala nashiidarra. Saniis irrattis aboo ati maali miskiinummaa jira sana huccuu jirtee haara teessee waa kadhattaa waan jedhamu takka. Namaa jiru jira ani ilaalee diraamaa sana. Xiqqishoo agarsiisneeti. Xiqqishoo laalleeti walitti deebinaa turtii gaarii. هاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إر كنت سوما يا ربي قوتي. Hajamsiisin abad makhluuqatti Siituun afgaayaa waa hunda keeysatti Niyyaatiyyallee atumman afguuti Irkontoo sumaa yaa Rabbii qomooti Sin Allah kaafii koo Rizqiin Rabbii bal'oo hin qabduu nan hajamsiisin abad makhluuqatti Siituun afgaayaa waa hunda keeysatti Niyyaatiyyallee atumman afguuti Irkontoo sumaa yaa Rabbii qomooti. Anatti hirkadhaanuma yammadha naatu siinii guuta natti ol iyyadha. Okay, kun ammas gaa walitti deebinee jirra akkuma ilaaltan kanatti isin rifakkisee jira. Ana immoo isin yaarsee jiratti. Akkana jechuudha. Amma inni gaafa duraa san yatiim ta'ee dalagee asirratti abbaa qabeenyaa ta'ee dalagee jira jechuudha. Maaliif jennaan kun waanuma haala diraamaa keessa jiru jechuudha. Diraamaa keessatti namni kaarakteera tokko bichaa hin dalagu. Saa namuu kaarakteera adda addaa fudhatame. Ana amma haama diraamaa diyaaspooraa san irratti. Diraamaa diyaaspooraa san irratti. Amma diyaaspooraa san irratti biyya alaatii eegaa dhufe booda bakka gizee maal nyaarra guddaa amma yeroo eegaa diraamaa san hojjenne booda warra intalaa dhaqeen tureeni warra intalaa bu'an dhaqee haa abbaan intalaa anna Afrikaa dhufuu kiyya ta'uu beeknaan Na ari'ee si ari'ee. gaafa duraan jee bakka Xiqqishoo diraamaa san waliin ilaalee deeminu. Bakka diraamaa san xiqqishoo isin bohaarsanii waliin Bohaarsinee waliin deebinaa diraamaa san hanqa laala. Tanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teessa. Ilmaan armee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teessanii. Taangi attalatii yaa kottu asii gurbaa biraan. Lakki abbii dhufee qoy. Ayyaa deemseen yaa. Ilma kiyya biitii ormaa gaa darara qabdiiti akkam silaati. Biitii ormaa gaa silaas namni takka biyyaa ba'e akkasuma akkam gammachuu jirtutti yaadnis ni jira. Akkasuma amma alhamdulillah guddoon biyyuma san gattuu deemuu. Sasillee gaafanne biitii eessa naan jette bikki irraa dhufte. Biitii asuma ollummaa keenya kana Keeniyaadha. Maal boo Keeniyaa? Hai ee abbaa maal Naayiroobii booda rakkoo qabaa? Maali abba? Mee deebi'atee suulaa tana afaan ba. Naayiroobii Afrikaa tana jettee boo? Ee abbaa. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufaa. Maal eessa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufaa qoy olii seenaa. Har'a du'aa eegi qeebalamteen saa yaa yaa rabbi khairumun godhi gaa. Haatee baatamu hin baatu. Abbaa maali? Hayi bayi isin maali waan xinsu dura taatuun ni gartaa jaan. Ulaadha. Hayi bayi nyaate gabricha. Ana ati nana sawwaddaas. Okay, akkuma amma diraamaa kanarraa hubattanii diyaaspooraa sana irratti booda irratti maal ture beektaa manni hajaan? Hayi. Aruusni kee yoomi maaliif abbaan intalaatis diraamaa kanarratti booda irratti eegana ari'e booda booda irratti yoo diraamaa guutuu ilaaltan yoo ilaalle ammoo kun laaluu dandeessanii. Laaluu dandeessan hanqaa diraamaa abbaan bikkaa itti qeebale sanitti. Laaluu dandeessanii. Keessatti seentanii amma jijjiirama ammallee chaanalaa kana keessa laaluu dandeessanii. Akkasumatti garuu boodarra maal abbaan gisee na hayyame booda diraamaa achirratti maaliif sanis amma dhaamsa tokko tokko dabarsuu fi abbootii tokko tokko jira. Intala isaanii. Intala isaa nama biyya alaa jiru malee hin kannuu fi nama keessa jiru dirqama waan ilaalamuu qabu nama kana kannuuf haala amala isaatii gahaadha. Namni isaan dura agartee nama ibaadaa qabu waan kannuma amma achirratti ibaadaas. Maallaqaa. Ibaadaa ni qaba. Ilmii ni qaba. Ilmii ni qaba. Bakka kanneen Huruusha ni baha. Huruushi jechuun nama Dubaay faa Chaayinaa faa meeshaa fidu asuma cinnaa laakii. Kan jedhamu sani. Naa waan akkana kana kana hedduu jira. Namni abbootii tokko tokkoo isan amma diraamaa san waggaa duraa ana kiyya damma ati haaluma yerootiif kanaaf mijaa'in malee waggaa duraa silaa. Discuss goonee dalaguudhaaf. Bal'ifnee dalaguu yaadnee turre. Anis gama kiyyaan bira hin jiru ture. Waa'ee ati waa hedduudha ture sila. Ati garuu immoo kaa ati hanga haala yeroo likki nuuf mijaa'u san hanga asii tokko numa ta'a jenneeti haa yaadne. So diraamaalee keenya illaa amma hojjenne keessa gaafii kun amma teessaniif warra hordoftoota keenyaa fi Diraamaa ilaa ammaa hojjenna keessaa kan isinitti tolee yookaan hanga ilaa sadii nu haa. Kan isinitti tolee tartiibaan hanga sadii warri hin laalinis irra deebitanii ilaaltanii. Warra beektanii Tokkos ni jira mokkama kan yoo irraanfatan kan hoteela xaragufaa jira miti. Sanis ni jira. Bakka ati kana of ta'ee jiraadhu. Of ta'ee jiraadhu jilaa jira. Jilaa jira. So laaltanii diraamaalee keenya kan illaa ammaa kan isinitti tolee tartiibaan nuuf keessanis das nu jaa maali? Komantii teessan ta'a arrabaa bareeddu bareeddus jala nu kaayaa waan irraa irra teess hunda komantii jala nu kaayaa waan itti idaanus yoo jiraate maaliif jennaan nuti kun ilma namaati. Ilmi namaa rakkina dakkaa goonni qaba. Cinaacha isaa kan dadhabaa qaba. Cinaacha dadhabaa keenya sanis akka jabeeffannuuf nu gargaaraa cinaacha. Waan takka takka abbaa ofirraa laalaa takka takka immoo nama ofii namarraa laalaa jedhanii. So saniif namni keenya isinii egaa so isinis akkas akkasumas isin jenna. Diraamaalee keenya egaa akkuma isin jennutti kan illaa ammoo hojjenna keessaa tartiibumaan isinummaan. Isinitti tolee takka irraan ka'e ilaa. Kanaan tolee kanaas tolee kana kana keetti. Amma fakkeenyaaf isumarraa hin eegalaa waan. Isumarraa hin eegalaa. Karaa biraatiin isirraa hin eegala. Kan sitti tole. Takkaffaan kana tole. Abbaa sadeen. Ammaa kana tole takkaffaan diyaaspooraa sanii. Diyaaspooraa. Diyaaspooraadha. Lammaffaan yatiim. Yatiim. Haala bareedaan dalee. Ka sadaffaa ammoo ka sadaffaa hashiish. Oh! Diraamaa hashiish osoo lammaa irraanfadhe ummaa asii nyaata gisee malee. Achirratti gaa diraamaa hashiish osoo irrattis yaa. Argitanii jirtanii. Warra kanaa osoo hin ta'in warra kanaa ta'e daleellee hundinuu. Kana jiraanne. Afaaniin malee afaan. Diyaaspooraa yatiim. Hashiish. Hashiisanii jechuudha. Diraamaa hanga kanaa jechuudha. Atoo mee diraamaa hanga ilaamas tola daleena keessa atoo kasi tole. An hundi natti tola garuu yoo Garuu haa moor kasi tole izaa baala. Izaa baala kanatti kan anilleen hawaasnilleen jaalatee. Hawaasnilleen jaalatee namni hundi hordoftoota keenyallee izaa baala ni jaalatan jennee kayaannu. Haganaa daleen. Haganaa daleen hawaasni keenya ilaalle bara. Haganaa daleen san. Haganaa daleen san hawaasa keenya ilaale kan ilaammaa ilaalamee jiru. Kan ilaammaa ilaalamee jiru keessaa tokkoffaan diyaaspooraa. Lammaffaa. Lammaffaan yatiim. Ilaalle jira ilaalle jira. Maamaa hin jiru Lammaffaan yatiim. Ka sadaffaa ta'e. Ka sadaffaan of ta'e jiraadhu hajoo. Maashaallah. Of ta'e jiraadhu allee walumaa gala yaadne an of ta'e jiraadhu sani kan likkitti rakkoo meeqa harkee keessa dalagee jechuudha. Obboleessa kiyyaas biyya alaa jira jee itti dawwalee gisee nitorkiin wajjuma haasoo jirra maallaquma gaafannaan hello hin dhagaamu jee een dhagaamu naan jaa sanoo akkamitti dhageen jaa beektaa een dhagaamu bakka achirratti namni waa wanna kun mudate hedduu jira miti. Namni emotionally ta'e namni hedduu ta'e jira. Ifi of ta'ee jiraachuu. Usmaa'il Jaanii obboleessa kiyya sanillee kan hojii hojjete achirratti maal jaanitti illee abooti biyya alaa deemtu illee qorqotaadha akkam jaaniin. Hangama kiyyaan duraan achuma jiraan ta'e. Warra biyya. Warra biyya san jiruun ta'e bakka warra biyya alaa jiruun ta'e. Sammuu taakkana akkana takkasiitis hin jenna egaa zaallee haa'umarra walitti hin dheeresinu maali nuti hanga qophii biraa qabannee dhufnutti. Inshallah. Amma diraamaa kaa isin jennan koomentii jala nu kaayaa kaa isinitti tole. Akkasumas yaada biraatis yoo qabaattan taate. Mata duree akkanaa irratti waan akkanaa kana irratti. Amma Moor. Amma karaa kanatti immoo diraamaa fakkeenyaaf silaa diraamaan akkanaa kun nu dalagamee kan ni jiraa himaa jirus takkaas peejii karaa peejii keenyatti dhuftaniitis Jaaz Dirree ta'ee argattanii Instagram illee akkasumatti Jaaz Dirree yoo ni argattanii nuuf barreessaa ni ilaalla nutis Agus jecha kan isin nun gattan fakkeenyaaf akkana akkana sanii hojiidhaan isin garsiisna jechuudha. Maaliif jennaan yaadaan wal cinaa dhaabbachuu qabna. Gidee isin waan kana nu himtan nuti waan san moor goonee bareechinee. Namni dirqama oguu diraamaa dalagu beektaa takkaas waan naannoo isaa keessa jiru waan isa mudate takkaas haala namni itti jiru garte sanumaa namni kun akka irraa baratuuf bifa viidiyootiin. Isinis haala bikka jirtanii haala hordoftoota keenya bikka jiru nama bikka adda addaa jira. Haala sanirraa bikka san waan akkanaa environment san waan akkanaa jira jettanii mata duree sanirraa yoo waan akkanaa nu daleeytan jettan. Akkasumatti ammallee kan amma fakkeenyaaf uummata nashidaa dalaguu kan amma maaliif silaa amma akkana kana waan nashidaa kana dalaganii akkas dalaganii namuu yaadannoo qabdaami. Namuu yaada ni qaba waan silaa dalagamuu qabu. Waan silaa karaa keessa jiru silaa nashidaa tana waan akkana irratti dalagan jettee kan nuti ni jira jechuudha. Akkasuma diraamaanis akkasuma jechuudha. Namuu waan bikka akabaabii naannoo jiru sanii himachuu qaba. Maaliif ammaan tana lamisaaleef fakkeenyaaf haa Suudii jiruu fi haa as jiru jireenyi isaa tokko miti. Haa as jiru haa Kaayiroo jiru jireenyi isaa tokko miti. Naannoo isaatis akka itti jiraatanis takkaa miti jechuudha. Baqatummaan takkaa haa taatu malee akka itti jiraatan takkaa miti. Saa namuu beektaa waan heera adda addaatiin waan namuu itti jiraatu kanaa miti. So namuu wooma ganda fi akkas naannoo fi amma nuti diraamaa heera dhaabbanni illee irra guddaa waan nu qunnamee fi naannoo keenya keessa waan agarru sani fi waan takka takkaas ta dhageessee bal'isteeti hojii deebisuu. Hojii garsuudha maaliif waan akkanaa kanaa jiraa waan jedhamu takka addunyaarra waan kun ni jiraa. Ni jira maaliif diraamaan wooma addunyaarra jiru. Waan addunyaarra jiru fakkeenyumaan daleessuudha malee waan san addunyaa irratti likki jiraa jechuudha. Ati hojiidhaan nama fakkeenya irratti dalaga malee laazima waan dirqama wooma amma jiru bichaa osoo hin ta'in. Waan duraan dabarees waan ganaa dhufuu ta'us. Yaadumaan amma fakkeenyaaf bara 2020 akkana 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 amma fakkeenyaaf fiicharuma haatee tokko ni jiraame achuma diraamaa bifa saniin ni hojjeta namuu waan adda addaatiin. Akkasumas gaa ati Oromoon bakka jiran hundarraa namu sappoortii godhuu qaban. Sappoortii godhuu yaadan akka nama tokkootti. An amma irra guddaa gama kiyyaan chaayinaala Oromoo tokko osoo ilaalu jiru viidiyoo afaan Oromoo dubbachuu qofaaf. Like subscribe godhuu ni danda'ama jechuudha. Nama gargarii nama akkamii jira? Nama laaleetuma diraamaa keessan bichaa laalee subscribe hin goone biraa dabaluu jira jechuudha. Maaliif? Silaamma fakkeenyaaf viiwarii namaa 20,000 fi waa faasi jira. Laakiin nama subscribe isaa kumaa gadii waa takka. Bakka kanneen fa'a. Mooraalii garuma ijoollee adda addaa jira kan dandeettii qabanii ni garti diraamaa isaanii dalaganii. Laakiin amma garuu viiwara hin qabu, subscribe hin qabu. Namni sana amma garuu dandeettii guddoo qabu waan hawaasa illee fayyadu ni dalaga jeeti karoora kaayyata. Bakka gisee lakkuma lallaaluuni haala akkanaa nuun lallaaluuti maali jee. Maal raayin dararaa jeeti. Viidiyoo kana dalaguu. Ati amma kanii jaana kiyyamma guddaa kanii jiru ijoolleen Oromoo hundinuu sappoortii wal godhuu qabdiidha. Amma dirqama wal deeggaruu qabdiidha. As maaliif jennaan chaayinaalaa ijoollee Oromoo hundinuu guddachuu qaba. Kaanis nama tokko tokko jira irra guddaa amma chaayinaalaa Habashaattis akkuma reefu innitti yoo ilaalle viiwuu isaanii gurguddaadha. Maaliif wal deeggaran osoo wanni takka malee jiru namu Somaaliittis akkasumatti nama wal deeggara garuu keenya kun maaliif boodarra tahee tun gaafiin isiniif haa teessu nuti osoo hin ta'in kam gatte egaa isiniif haa teessu gaafiin. Amma an guddaan amma asirra namaan galatoonfachuu barbaadu Obsaa Alii hedduu takka maali obboleessa keetiin jeen gaa hin jeen gaa Jamiil Alii jennaan Obsaa Alii maaliif osoo walii hin beekne duraa'u sappoorti nu godhu ture Obsaan. Diraamaa nuti hojjennu wii tokko nagaree feesbuuk irra liinkii nan jaaz dirree galatti sheer godhee peejii irratti jechuudha. Liinkii san sheer godhee namni kun eenyu jeetuma maaliif nama tokko haa osoo wal beektaniitu sheer godhuu ni xiqqaata. Ni xiqqaata jechuudha. Dagmoo osoo haa wal hin beekne kun gisee sheer si godhe ati woomaa si dhagahama garuu eenyu namni kuni jeeti ilaalu ture. Hoggaan laalu bakka nama hedduu sheer godhaa'u. Amma san booda wal amma wal barree mungkin saayibaa'u. Alhamdulillah amma saayiba kiyya jabaadhaa'u. Irra guddaa amma diraamaa keenya bichaa sun ta'e nama hunda akkanatti sappoortii godhanni. So namni kanaa kunis nuuf haa heddummaatonna. Chaanala isaatiillee subscribe godhaa. Obsaa Alii. Akkasumas Hamzaa Sheekh Jaabiris hedduu akka galatoomin jedhanii. Hamzaa Sheekh Jaabiris waa hedduudhaan nu gargaaraa jira. Bakka nama hamilee lukka kan nu deeggaru keessaa tokko isa. Isaa akkasuma channel isaa Hamza Sheikh Jaabir jaa subscribe godhaa. Akkasumas ammas ijoolleen hedduu jira warri diraamaa dalagu Naayiroobii irraa dalagan, Kaayiroo ni jiran, Yaman, Saawud Arabiyaa, Jarman, bakka biyya adda addaa irraa ijoollee hojjettummaa biyyatti illee warri dalagu ni jira. Amma taanee hunda subscribe godhee haa jajjabeessinu. Amma Dirreewud Sharmaan Keefaas amma akka Dirreedawaatti isaanii boorri dura warri lafaa ka'ee aartii kana diraamaa isaanis jajjabaadha jennaanii waan guddoo irraa inni fuulduraa fi akkasumatti ammas Rooraas Tuub Amiiroonis jajjabaadha jennaanii channel unoonnis Rooraas Tuub haa jiru haa qabu sanii subscribe goonee fi ijoollee hundinuu haa jajjabeessinuu jechuudha. Akkasuma warra Yaman jirus Maaruu Show obboleessa kiyya Safwaan isaanis subscribe goonee haa jajjabeessinu. Akkasumas Yaasiin Oroo Mustariyaa fa'aa ni beektan jedhee yaadaa warri hangi takka. Isaanis subscribe goonee haa jajjabeessinuuf diraamaa isaan hojjetan haa jajjabeessinu isiniin jaa. Akkasumas amma Saudi Arabiyaa irraa Malkaawud haa jiru. Ayni obboleettii jechuudha isiinis diraamaa babbareedaa dhaamsa qabu nu biraan gahaa jirti. Isiidhaan subscribe goonee haa jajjabeessinu warra amma lafaa ol ka'u hundaa'u cinaa haa dhaabbannu isiniin jaa. Share godhaa subscribe godhaa fi cinaa haa dhaabbannu. Isinis amma diraamaa babbareedaa hojjaa jirtu. Isii fi geeloonni isii yookaan hiriyoonni isiitis diraamaa babbareedaa akkasii nu biraan ga'uu keessaniif galatoomaa isiniin jenna. Akkasumas amma Dirree Vine ijoollee Dirree Vine Kaayiroo irraa haa jajjabeessinu isaanis cinaa dhaabbannee subscribe goonee waan nurraa eegamu hunda goonee haa cinaa dhaabbannu isiniin jaa. Akkasumas ammas Dasii Caffee Aannanii Dasiinis dhalaa keessaa warri hedduu support godhus guddoon Dasiidha. Waa hedduudhaan cinaa dhaabbattu. Even isiin yeroo nuti diraamaa hojjennee hoo amma idda walta amma gisee hojjaa sonu gisee bilbiltee hojjaa sonu yeroo diraamaa tokko hojjettan ndaaf linkii isaa naa ergaa takkaayis isii ta'a afaanii baafatteetu nu gaafattu jechuudha. So isiis bakkuma jirtutti rabbi kaa nagasitti haa ta'u siin jenna. Hedduu tokko galatoomii akkasumas Ayyaantuu Kaamilis ni jirti geelesiiti. Isiinis channel qabdii channel isiitii subscribe godhaa. Kadasiitti illee akkasumas subscribe godhaa hundaa'u wal cinaa haa dhaabbannu isin jaasanii. Maaliif nama akkuma support hundaa yoo wal godhe namuu guddate jeetii yaada. Maaliif yoo viidiyoo nama sagalee akkasii yoo isinitti tole ilaalta. Oggus yoo sitti tole guyyaa biraatiif ni eeggatta jechuudha. Natti toltee viidiyoon nama kanaa wanni inni dalagu natti tolaa jettee yaaddu. Akkasumas ammas Carcar Vine hedduu jira ijoolleen hunda cina haa dhaabbannu. Diraamaalee garaagaraa Carcar Vine sun biraan gahaa jiranii callaafaa jechuudha. Hundi nama support ol goone cina dhaabbannu. Amma channel Oromoo kan maqaa hin dubbatin yoo jiraates bakka maaliif hunda ammaan warra yaadadde haa dubbatin jira Obsaa Teeknoo fa'aa amma hedduudha bakka ijoolleen Roodwaan Roidi Mankushii tokkos Jarman ijoollee Jarman jirtu isaanis support goonee ijoollee hundaa jajjabeessinu bakka maaliin isin jaa ijoollee hedduu haa waa'ee aartii Oromoo irratti haa hojjechaa jiranii isaan hundaa cinaa dhaabbannee support haa goonu isin jaa. Akkasumatti illee Oro Multimedia Productions subscribe godhaa ijoollee teenya hunda cinaa haa dhaabbannu. Oro Muslim Tubiis barnoota adda addaa nuuf gallakkisaa jira. Isaanis haa jajjabeessinu. Amma warri galata gurguddaa biraa qabu hedduudha ilma Oromoo kana san hin jiru. Warri taa'ee daawwatu kunis amma warra share godhu jira. Maaliif karaa share bakka Facebook irra jirti amma imo YouTube keessaanuu imo irra warra share godhu jira achiin maaliif namni oggaa achirra ilaalee dhufee siif laala jechuudha. Namni hedduu waan akkanaa dalagu jiru. Sababa isaan hundaa'u ijoollee keenya cinaa dhaabbannee kaniin dhibbaa dhibbatti amanu generation amma ol ba'u kun faan keessaafuu ol ka'u jiru dandeettii hedduu qaban karaa aartii kanaan diraamaattis ta'uu nashiidaanis haa ta'u dandeettii hedduu qaban garuu nama support godhuu kanaatu hin jirre nama waan fadhii kana qabu support goonii cinaa haa dhaabbannu hundaa deeggaru. Ani amma nuti akka nama tokkotti amma channel Jaaz Dirree diraamaa qophichaa daayii kan lakkisu yoo gaafii teessan taate channel Jaaz Dirree amma guddaa amma keenya dura jiru diraamaadha itti aanee nashiidaadha jechuudha walaloo akkasumatti geerarsaa adda addaa jechuudha. Kana hunda isin qopheessaa jechuudha channel Jaaz Dirree amma keenya haa irra deemnu jechuudha. So isinis yaada keessan yoo qabaattan gama Instagramaatiinis Jaaz Dirree Jaan Instagramaa akkuma asirratti agartan kana follow gootanii gaafii gaafachuu feetan nu gaafachuu dandeessan, nutis isiniif deebisna jeetii yaada. Hojii tokko gaafii waa'ee feetanirraa kan feetanirraa gaafadhaa, isiniif deebisna. Gama peejiitiin illee akkasumatti dhuftanii waan feetan nu barreessitanii yaada keessan nu wajji adda qooddachuu hin dandeessan jeetii yaada. Tatanaa achitti amma hafte egaa yaada dabalate yoo qabaattan koomantii jalatti nuuf barreessaa. Waan akkana kana kanaa yoo nu gootan das nu ja'a ka jiru. Dhugaadha, akka saahibni kiyya baanutti warra diraamaa dalaguus dilaa jira, akkasuma warra nashiidaa dalaguu, warra sappoortuu dilaa jira. Tokkoffaa warra nashiidaa dalagu keessaa Iiduu Abdusalaam obboleessa keenya, YouTube isaatii seentanii subscribe godhuu dandeessanii. Akkasuma Badruddiin Ahmadiis, ijoollee Alitqaaniis, ijoollee Alihsaanis, isaan hundinuu jechuudha aartii Islaamaatii fi aartii Oromoo dila takkaa jira jechuudha. Fi ammaayis Aliyyi Saabitiis YouTube isaatii seentanii subscribe godhuu dandeessan. Egaa ammaan tana ati amma sanii ijoollee hundaa wal jabeessinu, akkasumas ammallee Oromoo React ijoollee hojjettoota jiran, ijoollee saahiboota keenyaati. Isaanillee subscribe godhaa, haa deeggarru, wal cinaa haa dhaabbannu isiniin jenna. Akkasuma waan dila takkaa jira kan uummata keenya irratti wal guddisuuf yaalii goonu. Kun hundinuu yoo nuti wal guddisne malee namni biraa kan dhufee nu guddisuu hin jiru. Aartii keenya nutummaan subscribe goonee warra diraamaa dalaguus, warra nashiidaa dalaguus hunda haa deeggarru. Wal haa deeggarru isiniin jenna. Amma hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti osoo nageetti jenna, dura yaada keessa yoo qabaattanis as jalatti nuuf kaaya, nutis akka ilma namaati yoo Bikka rakkina jiru taates rakkina san akkana kana jala nu barreessaa. Koomentii ilaaluunis dirqama keenya. Dirqama keenya. Dirqama keenya. Akkas isin jenna, hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.